አንቺ ሙስሊም naan jaani boru maaliif irraa jaanii jennaani አንተ ክርስቲያን firraa ja'iin jeen jechuu muciyyoo tiyya. አንቺ ሙስሊም yoo siin jaan አንተ ክርስቲያን firraa ja'iini wanni dhufu hin jirtu kaa muslimni arrabaa miti. Biyya tana keessatti garuu biyya muslimni arrabatti ta'e keessa jirtu. Nuti garuu hawaasni addunyaarra jirtan akka nu dhaqqabdan barbaadna, akka nu himatan barbaadna. Rakkoo ilmaan keenya keessa jiran tana sani jennee himuu hin dandeenyu. Bikka itti nu baratan dhabanii ilmaan mana dachaasnee mana taa'aa jiran. Ijoolleen keenya ta hijaabaan deetu nuti hijaaba kana ofirraa baasnee dhaqurraa qaraatii san dhiisuu nu wayyaa ja'anii ijoolleen kun mana tattaa'aa jiran. Diin islaam barachuu nu wayyaa, bakka hanga furmaata argannu haffaznee takka haafizul quraan ta'uu feene ja'anii ijoolleen keenya kun walitti qabamanii masgiida keessa jiranii. Kanaaf yaa hawaasa keenya, yaa jarana, yoo xiqqishollee jechi keenya kun yoo xiqqishollee isin keessa gabbu'e ta'e, hatattamatti nuti iddoo ijoolleen keenya itti nu barattuu fi masgiidni keenyaa fi kunoo waa takka hin qabu, dalleellee hin qabu, madrasallee hin qabnu, oolmee dargaggootaafis hin qabnu. Wallaahi yoo xiqqishollee jechi keenya kun sammuu teessan ija teessan yoo argitan, rabbii guyyaa qiyaamaa irratti isin dhiisni, hatattamatti dubbii teenya tana furmaata akka.